ولا تجدن أقربهم مالتو ولين نديس أقربهم ولين إهاتن هو ربي ولي سيدي هاتشيسي نمني أدسي باسون جير أقربهم ولين إهاتن مودة dhugaan baana anamma rakkoon feetee dhuftu karaa abbaa sheekhaattiin mana isaaniittiin fiiga karta ku anii kun danda'u duullee isaanuma biratti haa du'u mawaddatan lillaziina aamanu warra amantaa muslimatti aamanuu fi allaziina qaaluu innaa nasaara ani nasaara kiristiyaana jechuudha kanaaf inni kuni maaliin dhufe abbootiin keenya aadamirraa uumamnee dhabeetee hubannoon amma namni aadamirraa uumame akkamitti obboleessan taane bakka haasa'u miti imma hojii mul'ifne nuti bar diina guddaa cabsinee bar aadamirraa dhufe aadama abbaa kiyya aadama abbaa sheekaati wanni biroo jirti aadame isarraa uumame biyyeerraa uumame ani biyyeelaan ga'ee jechuudha mikniyaata abbaan kiyya na dhale mikniyaata bar nama kitaabaa hoggutaati biyyeelaan ga'ee jechuudha. Abbaa Akiliila Maariyaam mana amantaa Ortodoksii bulchan cinaatti hawaasni naannoo sanaa masgida gaarii ta'e akka ijaarratanii fi tumsa maallaqa walitti qabu keessatti hirmaachaa turaniiru. Gaafa hoogiin tun jammaramtu jalqabamtu waliin yaanee hattaa Finfinnee faadhaynee gargaarsa waan kanaan jalqaba guurru wajjiin guurree waan kana bakka tanaan ga'uun wajjiin deemne. Anamma Alnajjaashii anu kabajuun barbaada amma nagaa dhabnee ummanni hubannoo dhabe malee anilleen Alnajjaashii kabajuun barbaada maaliif seenaa keenya jechuu seenaa ortodoksii fi seenaa islaaminaati kanaafiin gaa masgiida kana keessa nana qaajee seenee ilmummaa kiyyaan tattaafachuu jira yaa rabbi galanni haa galu. Abbaan kuni biyyi kuni anaaf haala lammaffaatiyya haala lammaffaatii haati taniin garaasiitii dhaladhee garaasiitii bahee haala tokkoffaa yoo taatu biyyi tana mootu anatti haala lammaffaatiyyaan kanaafuu biyya tana tajaajiluun qaba haddamuu isiniin qaba.